Bulchiinsi magaalaa Adaamaa dhiiraa fi dubaraan kilaboota kubbaa miilaa Piriimiyer Liigii Itoophiyaa keessatti hirmaatan dabalatee dhiirotaan garee umurii 20 gadiis ni qaba. Gareen kubbaa miilaa bulchiinsa magaalaa Adaamaa umurii 20 gadii kunis Piriimiyer Liigii Itoophiyaan ramaddii A jalatti ramadamuudhaan dorgomaa jira. Morkii ramaddichaa kilaboota 11 hirmaachisaa jiru kanaan marsaa jalqabaatiin qabxii 21 walitti qabachuun hawaasadhaan qabxii tokkoon caalamee sadarkaa lammaffaadhaan godhabe. Marsaa jalqabaa yaa lammaffaan xumurre. Yaa jabina jabaatanii hojjechuun asiin nu ga'ee jira. Yaa tokkummaan keenya dammoo hunda caalaa akka sadarkaa kana qabannee finnu nu godhee jira. Koojii keenya baay'ee naggeeffannaa waan inni nuun jedhu dirree irratti in argisiisna waan ta'eef icciitiin milkaa'ina keenya isa jedhee too ni yaada. Qabxiin nu galmeessisne haala qophii nu fudhanneen waliin gitu jechuun ni danda'ama. Yeroo gabaabaa keessatti kan dorgommichatti dhiyaanne qabxii gaarii galmeessisnee yaada marsaa jalqabaa jechaadha. አቅም ያላቸው ታለንቶ ያላቸው ተጫዋቾችን ወደ ክለባችን ስለምናሰባስብ taphattoota dandeettii qabaniin garee keenya waan ijaarreef marsaa jalqabaatiin qabxii kana galmeessisne. Adaamaan kana duras garee waancaaf morkatuu fi shaampiyoonii ta'ee beekudha. Marsaa lammaffaan ammoo sadarkaa tokkoffaan goolabuun karoora miseensota kilabichaati. Marsaa lammaffaa waan nu hanqate gunne tokkoffaa ba'uuf cimnee hojjechaa jirra. Marsaa tokkoffaar kan fooyya'een galmeessina jedhee too ni yaada. Yeroo gahaa fudhannee dorgommicha ittaanuuf qophaa'aa jirra jechaadha. Shaakalliin nu taasisaa jirrus shaakallii dorgommichaaf nu ta'uudha. Sababii kan ta'eef dorgommii kanarratti qabxii gahaa qabannee baanee shaampiyoonii ta'uudhaaf kan hojjechaa jirru. መጀመሪያ ዙር ላይ በቡራዩ ከተማ ላይ ባደረግነው ውድድር ላይ ብዙ ከጨዋታ ነው ክፍተታችንን እያሻሻልን የመጣ ነውና tapha marsaa jalqabaa buraayuutti taphanne irratti taphaa gara taphaatti hanqinoota keenya fooyyessaa deemuun hawaasan qabxii tokkoon caalamnee lammaffaadhaan xumurre. Marsaa lammaffaatiin immoo osoo taphni torbee muraasaa nu hafuu dursinee tokkoffaan xumuruuf qophoofneerra. ቀድመን በበላይነት ከሁለት ሶስት ጨዋታዎች ሲቀሩት በበላይነት ለማጠናቀቅ ከፍተኛ ዝግጅት እያደረግን ነው። Hanqinni hidhannoo akka isaaniif guutamu kan gaafatan taphattoonni fi leenjisaan kilabichaa garicha Adaamaadhaa iddoo dorgommiin itti dorgomamutti deddeebi'uunis qabxii garichaa irratti dhiibbaa qabaachuu OBN itti himanii jiru. Wanna akka kophee, wanna akka gwaantii, wanna akka maaliyaa kunniin oduu nuun guutamin qabxii kana kan galmeessine. Kunniin yoo nu guutame dammoo daran kana caalaa cimnee qabxii hafe san dammoo finne tokkoffaa baanee xumuruuf nu dandeessa jechuudha. Taakeettaadhaan wal qabatee rakkoo guddaatu nurra jira. Odoo rakkoo san nu furan kan ta'e qabxii isa marsaa tokkoffaarra caalu san galmeessisuu hin dandeenye jedhee yaada. ለተጫዋቾቹ ብዙ ነገሮች ክለቡ አድርጓል። የማቴሪያል ነው የጫማ ችግር አለባቸው ተጫዋቾች። Kilabichi kana dura taphattootaaf waa hedduu godheera. Ammas taphattoonni rakkoo hidhannoo fi kophee qabu. Kophee ergifatanii dhufanii taphatu. Iddoo dorgommiin itti qophaa'utti taa'anii taphachuunis faayidaa guddaa qaba. Marsaa jalqabaatiin buraayuutti deddeebinee taphanne. Marsaa lammaffaa kanaan garuu asallaa teenyee akka taphannu osoo haalli nuuf mijaa'ee qabxii keenya ni fooyyessina. ቡራዩ ተመላልሰን ነው የተጫወትነው። አሁን አሰላ ከተማ ላይ ግን እዛ ተቀምጠን የምንጫወት ከሆነ ከዚህ የተሻለ ውጤታችንን የምናሳካበት ነገር ይመጣል ብዬ አስባለሁ። Itti gaafatamaan waajjira dargaggoo fi ispoortii bulchiinsa magaalaa Adaamaa obbo Mulgeetaa Qaabatoom rakkoon himatan dhugaadhaa sana furuudhaaf ammoo hojjechaa jirra jedhan. Rakkoo baajetaa bulchiinsa magaalaatiif dhiyeessinee jirra. Gaafiin sun nu deebi'a. Gaafiin sun gaafa nu deebi'e achi keessatti isaaniifis hin deebifne jennee irratti hojjechaa jirra. Hin deebi'a jennee.